آمنوا. Amaan tana duuba aayya darsiin teenya tajriida juuza lammaffaadha fuula 129. Anas irraan si odeessa radiyallahu anhu. قال Qaala Anas ni jeeya. أنا أعلم الناس. Ani irra beekaa namaati jetteen, ani irra beekaa namaati. بالحجاب. Aata girdoodha, aata girdoodha jettaan gaarii irra beekaa namaati jechuun eebi sababi nuzuuli aayatil hijaabi, sababaa aayanni girdoodhaa buuteef ani irra beekaa namaati jeeya. كان أبي بن كعب. Aayya Ubayyi ilma Kaabni tahee. يسألني. Kana gaafatu tahee. عنه. Anuu ettaane gaarii gaa isarraa jeya. أصبح رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Sila Ubayyi ilma Kaab aqra'ukum Ubayyun jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam, irra garaan keeysan gartee gaa ammaan tana duuba Quraana Ubayyi jeya. Aayya gaarii gaa ammaan tana akka kana akkasii wajjiin ammoo na gaafataa jee, inninu ayya waan sababaa gartee aanni girdoodhaatun buuteef na gaafataa jeya ayya. أصبح رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Ergamaan Allah jechuu ganamatti seene. عروسا. Aruusan jechuudha, aruusa haalateen jennaani, aruusa haalateeni. بزينب بنت جحش. Zeynabaa intala Jaashitti jetteen, Zeynabaa intala Jaashitti. والعروس يستوي فيه الرجل والمرأة يا والعرس مدة بناء الرجل يتين بالمرأة يا. Kanaafuu aruusa hoggaa jeme hafuudhes aruusa ni jedhama. Aruusa, aruusitti, misirroo, mushurraa, afaan meeqa qabasi? Ayya, ta waliigalaa sargiidhaa mire. Ayya, kanaafuu gartee gaammaan tan afaan hedduu dhagaa. Guyyaan sun qaayidaa guyyaa qaaliidhaa beeki, guyyaa gaajiruu ta'e keessatti yeroo muraasa sirra dhufu ati deddeebi'uun naa dire. وكان. Kanaaf maqaa qaba, maqaa kaasa ayya. وكان. Zabana gartee gaa haga ati aruusa gartee teessu san torbaan tokko ka shari'atti, yoo sayyibaa fuute immoo guyyuma 3. Ayya, akkasani duuba gaarii gaammaan tan ergamaan Allah ganamatti seenee taane aruusa haalateen Zeynabaa intala Jaashitti. Wakaan ergamaan Allah ni teeya. تزوجها. Kaisii fuudhe tahee. بالمدينة. Madiinadhatti jetteen, kaisii fuudhe ta'e Madiinadhatti. Eega falammaa qadaa Zaydu minhaa waxaran zawwajnaakahaa jeen Allah subhaanahu wa ta'ala. Ayya, Zeynabaan tanaaniif dhaaddi jedhan ol ta'insa Allah irratti. Hadiisni gartee Zeynabaa kun sahiha jennaa bara isa Bukaariitiimi. Aishaan faan gizee ijoollummaadhaa fi gartee bareedinaan ittiif dhaadan, isin gartee zawwaja kunna ahlii kunna, isin nikaa keessa warra keessattu isin hidhaanidhe, wazawwajani Allaahu min fooqi sab'i samaawaat jetteya. An Allaatu gartee gaaf gubbaa samii torbaniiti nikaa kiyya na hidhee jetti jedhan. Ayya, kanaan isinis gartee gaa ittiif dhaaddi jedhan. Hadiisni kun mawquufallee yoo ta'e lahu hukmu rafii. Zamana gartee gaa ammaan tan wahidhaa keessa eega Rasuulli alayhi salaatu wasalaam jidduudhaa karaa fuula gartee birrafiq alatti dhaqqabe. Ayya, masaanummaan ni jirti karratti ol lolan jidduudhaa kute oduma Rasuulli jiruuti ol lolan mokkam gasii bar masaanuun kaduraa irratti ol lolu jidduudhaa kute maal irratti ol loletti amma ogaa jidduudhaa duudha geessee eega duraanuu isumaaf ol lolan akkasanii oduma Rasuulli jiruu dubbii kana jettiin jechu. Ayya, kanaafuu gartee hadiisa lahu hukmu rafiidhaa taqriira sabatechuu dandeenya. Ol ta'insa Allah irratti daliila. Kana qofaa miti, gaadis ol ta'insa Khaaliqaa riwaa Muslim tufaa jira. Eyna Allahu Rasuul alayhi salaatu wasalaam jaariyaadhaan jee. Ayya, fi samaa jetteen man ana jennaan anta Rasulullah jetteen yetti afannaa mumina. Hadiisi kun muxaribi maali da'iifa hajan kijiba, hadiisa sahiha riwaa Muslimi. Ayya. فدعا الناس. Gaarii gaammaan tana maal jetta? فدعا الناس. Ayya jechuudha, gaarii gaa ergamaan Allah nama yaame. للطعام. Nyaataaf jecha. بعد ارتفاع Eega النار. guyyaan ol fuudhame jetteen, eega guyyaan ol fuudhame. فجلس رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ergamaan Allah ni taa'e. وجلس معه. Isaan wajjin ni taa'e. رجال. Dhiirran isaan wajjin ni taa'e. بعدما قام القوم. Eega ormi dhaabbatanii jetteen, eega ormi dhaabbatanii waa kaluu mina xaame jetteen, eega ormi nyaatanii gartee gaammaan tana dhaabbatanii yaa'anii jechuudha. Eega sanii manguddoon hage takka aruusa kanaaf du'aa'ii goonaa jettee tetteessee akka Rabbi akka gaa naannoo teenyatti halkan sargiin galte sanuu manguddoon hin galtu warra du'aa'ii gootichi. Ayya akkasani sirriidhaa miti jedhu shari'atti. Ayya. حتى قام رسول الله اللهم صل على محمد. Jarri usee teessumatti fufan. Hamma ergamaan Allah dhaabbatetti jeya. فمشى. Famashaani deeme. ومشيت معه. Anis nin deeme jetteen isaan wajjin kaadima inni jalaan hafu bakka Rasuulli alayhi salaatu wasalaam deemu jala fiiganas. Anis isaan wajjin deeme jeya. حتى بلغ. Amma gahetti. باب حجرة عائشة. Hulaa mana Aishaadha jettaani. Hulaa mana Aishaa amma gahetti deeme ergamaan Allaaya. ثم ظن. Eeganaan isee. أنهم. Ay ergamaan Allah jettaani annahum isaanii warri tattaa'u sun yaa الرجال الذين تخلفوا jettiin في منزلها warreen mana isaa keessatti hafan sun خرجوا bahanii dhasee. فرجع. فرجع ni deebi'ee jeya. فرجعت معه. Anis nin deebi'ee jetteen isaan wajjiinii jeya. فإذا هم. Ogguma san isaanii. جلوس. Tattaa'uudha jeya. مكانهم. Bakka isaanii. فرجع. Ergamaan Allah ni deebi'a. ورجعت Isaan معه. wajjin hin deebi'ee. الثانية. Lammeessituu jettaan isaan wajjin deebi'ee jeya. حتى بلغ. Amma geetti deeme mas ergamaan Allah tattaa jee ni gaafirra. باب حجرة عائشة. Hulaa mana Aishaa jettaani hamma geetti jeya. ثم ظن. Eeganaan isee. أنهم. أنهم isaayya. خرجوا. Bahanii dhasee. فرجع. Ni deebi'eya. ورجعت Ani معه. isaan wajjin deebi'ee. فإذا هم. Ogguma san isaanii. قد قاموا. Dhugumatti dhaabbatan jennaan dhugumatti dhaabbatanii jee amma. فضرب. Ayya gaarii gaammaan tan ergamaan Allah gadi buusee. بيني. Jidduu tiyyaa fi. وبينه. Jidduu isatti gadi buusee jetteeni. سترا. Girdoodha gadi buusee. وأنزل الحجاب. Ni buufame yaanni girdoodha jetteeni. Ni buufame yaanni girdoodha jeya. والحجاب jechuun رفع نائب الفاعل. ونزل الحجاب آيات الحجاب النبي وقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي mana ergama Allah seeninaa yoo ayyamni isinii godhame malee ayya nyaataaf jecha gartee gaammaan tana hoggaa yaamamtan jee gaa rabbi achitti غير ناظرين إناه nyaata hoggaa yaamamtan haga inni bilchaatuu dhuftanii achitti bilchaan eeggatinaa jeen hoggaa nyaatan ammoo فإذا طعمتم hoggaa nyaatan bahaa jeen achitti waariin haala taatanii gaarii gaane Muhammad alayhi salaatu wasalaam isirraa qaanfata ammoo Allah isirraa hin qaanfatu jeegga ayya rabbiin naamusa gartee gaa nama wadaa jedhe achitti nu barsiise jechuudha. Ayya. كتاب العقيقة. هذا كتاب العقيقة kun kitaaba haqiiqati jetteeni kun kitaaba haqiiqadhaati jeya. Ayya maal jetta kitaaba haqiiqadhaati. Haqiiqaa jechuun tun gartee gaammaan tana isiin بفتح العين المهملة وهو لغة الشعر الذي على رأس الولد aslitti gartee gaasii lugaa arabatti rifeensa mataa ijoollee dhalattee sanirra jirtuun haqiiqaa jedhanii هي ولادته وشرعا istilaahatti immoo istilaa shari'aadhatti ما يذبح عند حلق شعره waan qalamu gartee gaa bakka rifeensa mataa ijoollee san haadanitti waan qalamu لأن مذبحه يعق أي يشق ويقطع ولأن الشعرات يحلق إذ ذاك ولا يكره تسميتها عقيقة على الراجح خلافا لابن أبي الدم من أصحابنا جاء نعم الأولى تسميتها نسيكا إنني أمنا وذبيحة فتسميها بالتواب ذلك خلاف الأولى والأصل فيها أخبار كخبرية الغلام مرتهن بعقيقته كيجوت تذبح عنه يوم السابع آه gurbaan gartee gaa iggiteeffamaadha sababa haqiiqaa isaatiin تذبح isarraa qalamti gartee gaa ammaan tana duuba يوم السابع irraa qalamti ويحلق رأسه guyyaa torbaffaa kana matallee irraa haadanii ويسمى maqalleen baafamaa jedhan Haqiiqan tun gartee هي سنة مؤكدة dha isii sunnaa jabduu taatee jechuutti qoolii arjahiidha. وإن لم تجب كالأضحية بجامع أن كل منهما إراقة دم بغير جناية. Diliidhaan maletti gartee gagammaan tana dhiiga ganna qoolu. ولخبر أبي داود من أحب أن ينسك عن ولده فليفعل hadiisa kanaatu gartee amrii hadiisa waa'ee haqiiqaa keessa dhufe hunda sarrafaa jedhe. Namni jaalate gartee qaluu ilmoo isarraa haa dalagu kajuu. ومعنى مرتهن بعقيقته jechuun ilmoo dhalatamaan مرتهن بعقيقته jechuun قيل لا ينمو نمو أمثاله حتى يعق عنه mucaan kun hin guddatu guddina akka fakkaataa isaa amma isarraa haqiiqan qalamtutti jechuudha. قال الخطابي وأجود ما قيل ما ذهب إليه أحمد بن حنبل أنه إذا لم يعق عنه لم يشفع لوالديه يوم القيامة. Yoo gartee ilmoon irraa haqiiqan hin godhamin guyyaa qiyaamaa yoo ijoollumatti illee kaduu taate haadha fi abbaa hin shafa'uu. وقال الليث بن سعد أنها واجبة جي ليس المسعد. Siqaadha imaama warra Misraati. Leeysun afqahu min Maalikin walaakin ahluu zalamuu kajen. آية وكذا قال داود وأبو الزناد وقال أبو حنيفة فيما نقله العيني ليست سنة وقال محمد بن الحسن أنها تطع غارقة تطوعك تطوون كان الناس يفعلونها ثم نسخت بالأداهية وقال بعضهم هي بدعة لما روي أنه صلى الله عليه وسلم سئل عن الحقيقة لا فنان فقال ما أحب الوقوق جيا ورد بأنه لا دلالة فيه على نفي الاستيباب لأنه كره مجرد الاسم إلى جبه وهي غارقة كدحية في جميع أحكامها من جنسها وسنة ياسين آية خنافوكم أغرتي أودهيات إسيني gaarigaa jinsiin isiidha umraa hagamii qallaat gaarigaa ammaa targosi isin irraa qalamtummas eeybi irraa gartee nagaa godhamuu keessatti walafdalu minaha tarra caatutu irra caalaa waniyyatuhaa walakul wattasadduqu nyaatuu fi sadaqatuu keessattillee isin akkuma udhiyyaati bakka sadiitti adda baafne ayya gaarigaa ammaan tana duuba jihaa tokko irraa sadaqannee jihaa tokko gartee gaa ammaan tana ifi irraa nyaatuu dandeenyaa kaan irraa sadaqannee jechuudha. Akkuma udhiyyaa kanatti. Duuba akka kana waman xabaqaa kasaa'iri walaa'imi illaa rijlahaa faxuuxaa ni'atan lil qaabilati jedhan. Miila qofa garuu deessiftuudhaaf kennamaa. لحديث الحاكم آية وبهلو قرتي تفاؤلا بحلاوة أخلاق الولد garuu hadiisni gartee gaa miila tokko dheedhii isaa deessiftuu kennaa kajuu kun sananni isaa gas maraa lafee walaa yuksaru azmuhaa jaa tafaa'ulan jaa sirrii miti kunis lafeen gartee gaa foon udiyyaa haqiiqaa hin caccabsamuu kajamu bisalaamati aadaa ilwalat tafaa'ulaa fi ilmoon gartee ijoolleen tun humni isiidha akka nagaa baatu fa'uun fakhilaafu dhowlaa jaa waan tusbaa ammallee saabi'a wilaadatii kanaafuu sunnummaan isaa inni sunnaa moo akkadaadha duuba Isiin sunnaa gartee jabduudha guyyaa torbaffaadha guyyaa san gartee egaa matallee irraa haannee udiyyaa aqiiqaa irraa goone gaarii gaa matallee irraa haannee guyyuma san maqallee moggaafnaa jedhe ilmoo. Ayya. عن أبي موسى رضي الله عنه Ilmoo dhalatte kana gurra mirgaatti azaananii gurra bitaadhatti iqaaman kajuu sun ammoo fatwaa ulamaa'iiti malee hadiisni sun da'iifaa bara. Hadiisni sun da'iifa mawdu'allee. Ulamaa'iin gurguddumti tun ammoo ni jetti waan sanii fatwaanuma gooti sanada hadiisa sanii hin laalle. Sanadni hadiisaa tortoraadha. Waa'ee sanii keessatti dhufe hin jirtu. Waggaa ilmoon dhalatti gurra tokkotti azaanaa tokkotti qaamaa kaju. Ayya waa'ee azaanaa keessa hadiisni dhufe da'iifa. Ayya. عن أبي موسى رضي الله عنه Isarraan si odeessa. قال Gaarii gaammaan tana qaala ni jeeya. ولد لي Naaf ni dhalate. غلام Mucaa tokkoon naa dhalate jeeya. فأتيت به النبي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد gurbaa saniin hin dhufe ergama Allaati jetteeni gurbaa saniin hin dhufe ergama Allaati jee فسماه ergamaan Allah isani moggaase jetteeni maqaan baaseya إبراهيم Ibraahim jee maqaa moggaase فحنكه وهو من الصحابة الثاني لما ثبت له من الرؤية لكن لم يسمع من النبي صلى الله عليه وسلم شيئا فهو لذلك من كبار التابعين ولذا ذكر ابن حبان فيه ما جن كنافو أما رؤيا رسولك أو ملي رواية رسول الران قبو جن مجان كن أما إرقما ربي نقبي هاتا إساتي رسول الله أرقوني دندا achi booda yoo gaa amata tokkoo fi kanaa kaa'onni jiru taate ergama rabbii kanaati jee argullee danda'a. Min sigaari sahabatii garuu inni immoo min kibaari taabiina jedhama immoo sigaara sahabotaa jedhamaa keessatti ergama rabbii raawwata akka samaan qabu. Taabiyyootumarraa ramadamaa jetti gariin ulamaidha. Ayya. Fahannakahu. Fahannakahu isani dheengee taane ergamaan Allah isani dheengee. Bitamratin. Timira takkaani. Wada'aa lahu. Isaaf rabbi ni kadhate. Bilbarakati. Barakaadhan jennaani barakaadhanii. Wadafa'ahu ilayya. Mucaani kenne gara kiyyatti jeya. Wafii qawlii faateetu biyeetteen fasammaa faannakahu ishaaran bi'annahu. Asraa bihidaari ilayhi sallallahu alaihi wasallam. Duuba anna tahniikahum kaana ba'da tasmiyati. Ay fafi innahu lam yantazir bi tasmiyati yawm as-sabi. Amma guyyaa torbaa guyyaa torbaffaa duratti illee maqaa baasuu ni dandeenya jechuuf deema. Guyyaa torbaffaa duratti illee maqaa baasuu ni dandeenya. Amma kun oguma mucaan dura dhalatu mucaa hoggaa dura naa dhalate ergama Allahtiin dhufee wulida lii gulaamun je'a. Faataytu bihin nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Guyyuma kana maqallee moggaasee achi booda gartee dheenge'eeya. Dheengee dheenguun gartee gaa timira kana alalchaniiti. Afaanii gartee jiidha timiraa kana alalchan kana fuudhee afaan kana gartee harka afaan ol kaa'ee keessa kana dididdiba. Akkasitti ijoolleen tun gaabii mi'eeffattee dhamni mi'aan timiraa kun gara garaadhatti gaggaha. Aayya hacuftiin Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam barakaadha qabdi. Rabbii barakaa keessa kaaye. Ammoo ta sheekii shariif gaa attabarruku bi asaari saalihiina jechuun hin ta'u. Asirratti gaasa godhuun hin ta'u. Tun kaas khusuusiyyummaa Rabbi waan isaa kenne kun. Aayya gaari gaa kanama biroo asirratti qiyaasa godhuun hin ta'u. Aayya. حديث أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما. Aayya jechuudha gaarii gaa ijoollee dheenguu ni jirti jechuudha dheenguu hin dheengee. Aayya keenya kun maaliin dheengasi? Dhadhaa. Dhadhaadha. Ammas hoo? Raacata bukoodhaa jedhee waan dubbatan ta'uu maaliif? Sabbeekatti dhiiftanii. Waan sana keessa beeku akkasitti waa raacata sana illee dheengee jechuun dhagee. Bishingaa kanaa wajji walaa baruu fi gogaraan. Ani hin beeku. Hayya. حديث أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما. آية حديث أسماء انت لبا بكري رضي الله عنها يتيني أنها ولدت. أنها ولدت. آية إسيني دلتي. عبد الله بن عبد الله بن الزبير. الزبير يتيني ندلتي. تقدم. مدينة قال لي خيط سيا. وهو أنها عملت يتيني بمكة مكة قالت أرقتي واتت بالمدينة. مدينة إساني دفتي وهي متمة على إسين قرتي ألفا قوتتو تاتين. دهين سنة إياتو تاتين دفتي. Hoggum Madiinaa dhuftu gartee gaa deeyse bi Qubaa jedhani Qubaatti deeyse waatat bihi Rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallam isaan ergama Allaatti dhuftee fawada'atu ni keeyse gudeeda ergama Allaa keeysa. Summa da'a bitamratin eegana Rasuul alaihi salaatu wassalaam timira yaamee famadaqaa ni alalchee summa tafala fi fiihi afaan mucaa keeysatti ni tufee fakaana awwala shay'in dakhala fi jawfihi riiqu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam eegasii durri wanni dura garaa mucaa gartee gaa ammaat Abdallaa ilma Zubeyrii seene hancufa ergamaa Allaatii sallallahu alaihi wasallam summa annakahu bittamra wada'aa lahu bilbarakati jayya isas ayya تقدم. Dabri hadiisni suni في حديث الحجرة. Ayya hadiisa godaansaa keessa dabre. وزاد. وزاد هنا الثاني أستني دبلي راوية. ففرحوا. آية وكان نتي جناني أول مولود در الألتما تيتيني فكان أول مولود في الإسلام بالمدينة در الألتما قرتي قال ألتيت إسلامنا خيسة مدينة تي بعد الهجرة من آية من أولاد المهاجرين جيّة ففرحوا نجمدن جنان أصحاب النية به. به سان جمدني فرحا شديدا. gammachuu jabduu jetteeni gammachuu jabduudha gammadanii asaabonni maaliif li'annahum لأنهم. li'annahum isaantu jettaani asaabonni قيل لهم. isaan inni jaami'a إن اليهود. yahuudanii قد سهرتكم. dhugumatti falfala goote jetteeni isinitti yahuudonni dhugumatti falfala goote isinitti فلا يولد لكم. فلا يولد لكم jetteen isiniin dhalatu ilmoon jennaani ilmoon isiniin dhalatuutu isaaniin je'ame akkanaatu isaaniin je'ame isin yahudatu falfala isinitti dalage ilmoon isiniin dhalatuutu asaabotaan je'ame warra muhaajirtootaa kanaan ay kana gartee gaa dubbii kana dhugoomsanii osoo hin tahin amma likerdii kana ni cabse gaa amma Abdallaa ibn Zubayri gizee makkatti dhala madiinaa irratti gartee dhufee dhalatu Kunoo gartee egaa ammaan tan ilmoo nuu dhalatte Yahudanni kijibdii ni kijibdi asaabonni gammachuu jabdu dhagammadan. Wafii xabaqaati ibni Sa'ad annahu lammaa qadima almuhaajiruuna almadiinaa oguma muhaajirtoonni madiinaa dhufan aqaamuu laa yuladu lahum ilmoo ka isaanii argamne haala ta'anii hin dhalanne ta'a haala ta'anii turan. Faqaaluu saharatanaa yahuudu yahuudatu fala isinii dalagee falfala. Hiina kasurat fi dhaalika almaqaalatu fakaana awwala mawluudin ba'da alhijrat Abdullah ibn Zubayri fakabbara almuslimuuna takbiiratan waahidatan bakka takkitti Allahu akbar jedhan hatta irtajat almadiinatu takbiiran hamma madiinan galtee sossoosutti galtee gaa takbiirta dhaanii jedhan gammachurra. Aayya. عن سلمة بن عامر. Tole jettaani an Salmaan ibn an Salmaan ibn Aamir. عن سلمان بن عامر. الصحابي وليس له في البخاري يتين غير هذا الحديث الدبي غير دبي تلك فما خطي قصصاتي. رضي الله عنه. رضي الله عنه أنه قال النجيا. سمعت رسول الله اللهم صل على محمد سجل الجمال لا ننتقي. يقول. حالتين. مع الغلام. مع الغلام أما غاري غامان تنا جولي كيسو ميسين دورة دلت إنجيني مقالي باسوني تها جتشو غري مونغر. آي guyyaa torbaffaatti eeguun sunnuma malee gaarii gaamaan tana sunnaadha jechuudha. Aayya sagalee ergamaa Allaa hin dhagee yaquulu hajuu haala teeyya. مع الغلام. Maal gulaamii gurbaa wajjiin taadhee taane. Gurbaan wajjiin tahaadhaaya. Haqiiqatun. Haqiiqatun jechuun haqiiqan jetteen haqiiqanii jeya. Fahariiquu. Gurbaan wajjiin tahaadha ee musaahabatun jechuudha. Aa isa saahibduudha musahabatan lahu ba'da wilaadatii. Haqiiqan gartee gurbatti saahibduudha. Aa eega dhaloota isaatihi. Aayya jechuu yaa kaa gaari gaama jechu gurbaan wajjiin taala haqiiqanii isatti saahibduudha. Fahariiquu. Fahariiquu buusaa. Anuu. Isarraa buusaa. Daman. Dhiiga buusaa jeya. Waamiiquu. Aay fasubbuu anuu daman jennaani dhiiga isarraa buusaa bizabii shaateeyni jetteen ree lama qaluudhan. Bisifatil adihiyyatii anil gulaami washaatun anil jaariyati jetteeni yoo dubra taate ree takkaa qalama jeeni. كما رواه الترمذي وابو داود والنسائي لأن الغرض استيفاء النفس فأشبهت الدية لا هي kanaafuu gartee gaammaan tan akka kanaa yoo gurbaa taate re'ee lamaa irraa qalamaa jedhan yoo intala taate immoo re'ee takkaati irraa qalamaa jedhan kan riwaaya Tirmizii keessa sabatetti jechuudha. Waamiiquu. كما رواه الترمذي وابو داود والنسائي لأن الغرض استيفاء النفس gaarii gaammaan lubbuu guutuudha فأشبهت الدية gumatti fakkaate لأن كل منهما فداء النفس وتعين قرتي بذكر وتعين بذكر الشاة الغنم الحقيقة يجو آي وتعين بذكر الشاة الغنم آي دوبا الحقيقة وبي جزم أبو الشيخ الأصبهاني وقال قال قامانتنا البندني جيون من الشافعية لا نص للشافعي في ذلك وعندي لا يجزئ عن غيرها لا يجزئ غيرها والجمهور عن إزاء الإبل والبقر أيضا لحديث عند الطبراني عن أنس مرفوعا يعق عنه من الإبل والبقر والغنم خجي سنن ما يوته مله غاري ما تخرف غرور أمه آية Waamiixuu. Gaarii gaammaan tana waamiixuu deemsisaa jira. Annuhu al-adhaa. Isarraa deemsisaa jetteen azaa isarraa deemsisaa azaa isarraa deemsisaa jira. وهو الشعر رفيس الرادي بساجج يزيل عنه بحلق راسه كما جزم الأسمعي وأخرجه أبو داود بسند صحيح عن الحسن لكن وقع عند الطبراني من حديث ابن عباس ويماط عنه الأذى إسرى قرتي ديمسي فما أذان ويهلك راسه بعطفه عليه فلولا حمل إماطة الأذى كان على ما هو عام من حلق الراس الرد ويوجد ذلك ما في بعض الروايات ويماط عنه إسرى ديمسي فما أقزاره قجن Azaarri kun gartee egaa akka dhiigaa fa'aa qaama irraa dhinna. Wal khitaani dhayna fa'aa irraa qabu. Wayusannu mallee zabuu laqiiqati yawma saabii wanaqala tirmiiziyyu annaha yawmu saabi fa'ilam yatahayya farraabi'u ashara yoo guyyaa torbaffaadhaa kana isaan mijatin guyyaa 17 guyyaa 14 fa'ilam yatahayya fa'ahadu waishuruun guyyaa 21 ورد ورد فيه حديث ضعيف وذكر الرافعي أنه يدخل وقتها بالولادة ثم قالوا الاختيار أنها لا تؤخر عن البلوغ قرود وقرتيغا إن بلغ ندرته قبارة فإن أخرت إلى البلوغ سقطت أمن كان يريد أن يعق عنه لكن إن أراد أن يعق عن نفسه إن أراد أن يعق عن نفسه لبو سراك أقول برباد فعله واختاره القفال ونقل قرتي النس الشافعي في البيوتية أنه لا يعق عن كبيرية آي akka kana jedhanii gaari hadiisni garuu kan dhufe guyyuma torbaffaa keessatti dhufe qiyaasa godhee warri fuqahaa kun gaari gaamaan torbaa bakka lama irratti torbaa bakka sadii irratti gaari gaa waan ijoollee num hin ballaqin numa godhama eega ballaqee immoo namni irraa godhuun ta'u abbaa yoo ofirraa godhe faani ta'a jedhanii fiqiin gartee gaamaan tana fatwaan ulamaa'ii gama fiqiyatiin jirti. Ayya gama hadiisatti garuun saban. عن أبي هريرة رضي الله عنه Isarraan si odeessaa. عن النبي اللهم صل على محمد Ergamaa Allah irraa aleen odeessu iyya. قال Ergamaan Allah ni jee. لا فرع Laa far'a walaa atiirata. ولا فرع ولا أتيرة Far'ii fi atiiralleen hin taane. والفرع Qaala Zuhriyyu. Zuhri jeegaa ammaan tana mudraja isaatii ni fassara. Walfaru fariini. أول النتاج Awwaluun nitaaji jetteeni dura gartee gaa ammaan tana waan diinaggeen dhalteeti dura waan gaalii dhalteeti. كانوا Kaanuu ni taanii. يذبحونه Ayya isiini qalanii. لطواغيتهم Xawaaqiitiif jechuudha taabota isaaniitiif jettaani takka waan gabbara isaa keessatti wasana Allah dabraniif qalayya. Waan والعتيرة gabbara isaa keessatti wasana Allah dabraniif qalan. Ayya jeen. والعتيرة Atiiraan ammoo في رجب baatii Rajab keessatti gartee gaammaan tana qalanii jeya. Ayya jaahiliyyaa kanaattu kaanuun eeyfil jaahiliyyati ni ta'an gartee gaammaan tana. Jaahiliyyaa keessatti yazbahuunahu lixawaaqiitihim ey liasnaamihim, taabota isaaniitiif, allatii kaanuu yacbuduuna min duunillah. Waqiila kaanuu idaa tammat ibilu waahidu minhum mi'atan, takkaa hoggaa gaalli nam tokko gaala 100 guutte, qaddama bakratan, qaalenkaa takka gartee gaa dursee fanaara qalaa lisanamii, taabota isaatiif, hoggaa gaalli 100 guutteef. Takkaa hoggaa gaalli dura dhalte gartee gaa ammaan qalaaf barakaa gaala kanaa barbaaduuf ka gaalli heddummaatu. Atiiran annasiikatu allatii tuctaru ey tuzbahu gaal wakaanu yazbahuunaha, isiinis gartee atiiran waan qalamu gartee gaa ammaan tanaa jaahiliyyaa kanaatu kaqalan ta'an fil ashri uwali min shahri rajaba, kurnan duraa keessatti baatii rajaba irraa, wayusammuunaha الرجبية جنين. وزاد أبو داود بعد قولي وكانوا يذبحونه لطواغيتهم عن بعدهم ثم يأكلونه، ni nyaatanii، ويلقى جلده على الشجر، خلو gartee gaa ammaan tana waan qalanii san fuudhanii mukarra darbaniya. وفي إشارة إلى علة النهي وهي كون الذبح للآلهة. آية قراسون تون gartee gaa ammaan tana آلهة تورته توجه جبمت. ويؤخذ منه أنه إذا كان لله تعالى جاز، كما يدل له حديث أبي داود والنسائي. كان سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الفرع قال الفرع حق جي وإن تتركه حتى يكون بنت مخاض. Yoo lakkise amma isiin gartee binte makhaad amma taatutti, haati intala gartee haati irraan rimeysaa oo ibna labuun gaari gaammaan ilma haati irraan aannanii irraan dhalte jechuu yoo ta'e، فيحمل عليه في سبيل الله، karaa Allah keessatti waqqafanii، أو تعطيه أرملة، ayya takka ati kennuutu gartee gaa dubartii abbaa warraa hin qabne، خير من أن تذبحه je يلصق لها بغبرتية. وقولها حق حق أي ليس بباطل جج، وهو كلام خرج على جواب السؤال، فلا مخالفة بينه وبين حديث لا فرع ولا عتيرة خجو تعارض نجر، فإن معناه لا فرع واجب، فرع واجبة تاتين، ولا عتيرة واجبة. وقال النووي نص الشافعي في حرملة قرتيغا في حرملة أن الفرع والعتيرة مستحبان، أي لا بالمعنى المتعارف في الجاهلية. أما wanni isiin jibbamteef taabotaa qaluu kana malee, ni'imaa Rabbiin hoggaa waa sii kenne, waan sii kenne san irratti qaltee yoo gartee miskina nyaachifte jibbaa jechuudha mitii jedhaniiti. زاد أبو داود عن بعضهم ثم gartee gaammaan tana أكلونه، ni nyaatanii، ويلقى غاري gaammaat ويلقى جلده على شجرة دربمايا، في إشارة إلى علة النهي. واستنبط الشافعي منه الجواز إذا كان الذابح لله، إذا كان الذبح لله، جمعا بينه وبين غارق على الفرع. آية خنافو gartee jidduu hadiisa dhoorgadhaa kanaafi jidduu hadiisa yoo gonni qalan kun Allaaf jecha yoo ta'e gartee gaammaan tana haqa aya. وبين الفرع حق، حديث الفرع حق juufi hadiisa kana jidduu kitti jammii goonu، إذا كان الذبح لله gaari gaammaan tana ni baqaate jechuudha. وهو حديث أخرجه أبو داود، حديث الفرع حق كجوهن، وهو حديث أخرجه أبو داود والنسائي والحاكم من رواية داود بن قيس. آي yoo tarji'a goone immoo kanaatu irra raaji'a gaafun Bukhaarii keessa jira muhkam. قال الشافعي فيما نقله البيهقي من طريق المزني أنه الفرع شيء كان أهل الجاهلية يذبحونه يطلبون به البركة له في أموالهم، بركة برباد horii isaanii keessatti. فكان أحدهم يذبح بكرا، بكر ناقته gartee gaanii qalaa، أو شاته رجاء البركة فيما يأتي بعده. فسألوا النبي صلى الله عليه وسلم عن حكمها فعلمهم أنه لا كراهة عليهم فيه وأمرهم استحبابا gartee gaammaatu sunnummat isaan ajaja يتركوه حتى يحمل عليه في سبيل الله. Kanaafuu isin yoo lakkiftanii hogga isin jabaate karaa Allah keessatti gartee waqaftan irra isin caalaa xiqqoo san qalurra. وقول الفرع حق وهي في حديث أبي داود ليس بباطل جيتشو، وهو قرتي قاماتنا لازم خرج على جواب السائل، ولا مخالفة بينه وبين حديث آخر لا فرع خجيخا ولا عتيرة، فإن معناه لا فرع وجوبا ولا عتيرة واجبة جيتشو. وقال غير معنى قوله لا فرع ولا عتيرة يجون أي ليس في تأكيد الاستحباب كالأدهية، والأول أولى غاري غا خضرات الرجال جميني جني آية. Isiin gartee gaa ammaan tana atiiran tun النسيكة التي gaari gaa ammaan tana تعير أي تذبح، gurraamtuu takka gartee taqalamtu. وكانوا يذبحونها في العشر الأول من رجب. آية ta gartee gaa ammaan tana fariin tuni. Aayya isiini maal jee taqii uriida bihi nahya nafyun uriida bihi annahu jechu nafyun uriida bihi nahyu amma kun laa faraa oguu jiru gaari gaammaan tana fariin hin taane jechuun farii gartee gaammaan tana hin qalinaadha dura gartee gaammaan tana waan gaalli keessan dhalatte hin qalinaa jechuudha akkuma kana gartee gaatiiralleen hin taane jechuun gaari gaammaan tana Gorraamtuun ammallee kurnan baatii zulijjaa baatii gartee rajabaa kurnan duraa keessa qalta sunillee sanillee hin qalinaa jechuudha. Maana nafiyuun bima nafiyuun uriida bihi annahya fiimaa yazaaru ka qawlii ta'aalaa falaa rafasa walaa fusuuqa ee falaa yarfusu falaa yarfus walaa yafsuqu jechuu miti hoggaa kana gartee nafiyuun uriida bihi annahyu jechuudha. Nafiyuun uriida bihi nahya aayya dhoorgadhaat irraa fedhamee jaa jiran. Walaa gartee gaa ammaatu walaa jidaala fil hajji laa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala aayya fil hajji jeella ee laa tarfusuu walaa tafsuquu jechu waaleehi gartee gaa fayakuunu lmacnaa laa ta'amaluu gartee amala jaahiliyyati dalagaa warra jaahiliyyaan dalaginaadha fi zabihi lfar'i walatiiraa keessatti aayya duuba waloo qad gartee waloo qaddarnaa siighatan siighata gartee naafiyatan fazaahiru anna almacnaa laa fara'a walaa atiirata maxluubaani jechuudha shar'ayya ونسخهما هو الأزهر نسخ ساتر أزهر عندنا جل الحديث الصحيح وفي حديث عائشة قالت أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالفرع حجوسا رسول الله عند البيقي قال ابن المنذر حديث عائشة حديث صحيح خلاف أدوية كنجي gaarii gaa ammaan tana alaatiiratu haqquun ka jeekuun hadiisa kanaan gartee na sakamtee yoo jenne silaa gaariidha yoo jam'ii goones ta dhoorgamte tajaajiliyyaadhaa sani jechuudha tajaajiliyyaadhaa dura gartee waan gaalli dhalee barakaa gaala kanaa barbaaduuf jechuudha gaa goromtiin dura dhalte gaarii gaa ammaan tana taabotaa qaluu santu hin taane malee yoo rabbiif jecha taate ni taatii ni'imaa rabbiin gartee sii kennuudhaaf qaltee miskiinoo nyaachifte. Kan jedhamu sunumtinuu immoo waan guyyaa tokko galtee nyaatanii san yatiimaa harmallaa abbaa warraa hin qabne fa'aa kennuutu takka haga isiin guddatte itti dhiiftee karaa allaa keessatti waqqafuutu akka namni deemee jaatatti hin godhuuf irra caalaa kan jedhamu rasuul alayhi salaatu wasalaam hadiisa keessatti malee sabatee jira. Aayya. Ah? Maal? Ee wala tiiratuun fi rajabaan kurnan gartee gaamaan tana baatiin rajabaa seentee kurnan duraa keessatti qalanii jedhan. Jaahiliyyaan kun. San Rasuul alayhi salaatu wasalaam hin taane laa atiiran hin taane jechuun gaarii gaa hin qalinaa jechuudha. Nafi hin bibanaan nahi jennee tire hin qalinaadha. Kurnan gartee gaamaan tana rajabaa ka duraa keessatti waan qalta san hin dalaginaa jechuudha. Ni fassaree dhufu irraa kaase.